to remove the spy agents of Ethiopia, the agents of the killer, the agents of the butcher, the agents of the slaughter. No justice in Oromia, no peace in Ethiopia. Abiy Ahmed, Saati Dami Avukesat, Sawar Muhammad Garim East Sutanan, Bakala Garba Garim East Sutanan, Dida Hajani Imbas Sutanan, Hidantoda Siyasa Oromo Garim East Sutanan. بدی اورمیا کے سجلتو ترکانفی کے رون فرتو کان اتقافتمو ابی احمد کان اتقافتمو بلتقنار ابی احمد امت اورمو بکتنبو ابی احمد ملینک لمنفال ابی احمد انیات ملینک ابی احمد دیگ اورمو دوگار ابی احمد دیگ اورموتی نرات کلو سینے دیگ اورموتی نوری اورفتان ابی احمد تلانیس غلانیس فلبان مسکرانی سلطنة بود موتمان کے ہنچرات موتمان کے واتا کبچو ہنگنجو وران اورمو رب بس اوین افتنیت رچیس اورمیا کے ساغاسون ساعتی جتنی افر او بقانتا سر کنگوچو بانن بدی دفوف وان بدوف وان الجنوف اتقنقافتن بلتقنار ابی احمد لما مدرسة سقليكي خامسته بكا جرت افته لبونته لبو هاتالون شالت هاتالون اجو رموت هاتالون رساس رموت هاتالون اجتين هاتالون اروتين هاتالون باردكين هاتالون سقليكين هاتالو اجيسون هاتالو اجيسون ኦሮሞ እንዳጀሱን ሃጫሉ አጀሱን ኡመተ ኢትዮጵያ ሚሊዮን ዲባፍ ኩደን ያጀሱን ኢትዮጵያ ከሰት ሰባብ ሰለሞን ኢትዮጵያ ኡመተ ኦሮሞ ጂን ዳበተኒ ጉማ ሃጫሉ ጋፊ ኦሮሞ akkuma nuti si wajjin dhaabannee sidaamni naannoo akka taatan isin goone akkan wajjin dhaabattan bultanii rafinaa ufaadha galfama okay nama yuutuu xiqqoo booda istee kaapitaalii yaana hoggutaka Khadiir Sayidiin barbaada gutaka Khadiir Sayid Khadiir Sayid Khadiir Sayid Khadiir Sayid Khadiir Sayid Khadiir Sayid 1 second okay before social distance please makatan ati ko bana wara camera TV wara slogan ni gabo okay Khadiir Sayid Haacaaluun hin duune Haacaaluun kumaatama booda hiriirseeti du'e Haacaaluun qabsoorra wareegame dhukaaseeti du'e wal gaafadha lammi koodee bisaa gaafii tana yoo biyyaatti badhaatu xanjaraa caaltu jiitu Oromiyaa qabna humna namaatii taanaan rabbiif galannaa gayuu akka biyyeetti qabna namoonni deemu sayyuu kumaatamaani qabna biiflee darbateen dhabne kan lubbuuf hin eelanne leenca lammii gaachanaa Haacaaluu meeqa qabna dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadootu boorataa meeqa qabna hanqina maani qabna bara dhufaa fi dabraa namtanyaan ajjeefamna
lallabii lola labsii ya dabarsi dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi tunta duriin gargariini dhageessaani garata lallabii dhageessisi maroonaa dhageessisi dhengeenaa dhageessisi tunta duriin gargariini dhageessaani garata sanyiinaa dhageessisi bobbaasaa dhageessisi wabonaa dhageessisi dhugaasaa dhageessisi qeeroonaa dhageessisi biyya abbaan qabne seeteeti nafxanyaan nu laallatte yartuun nu kaadhimatte asirratti raawwattu hoyyoo beeysi hobbaasii dhiigaan dhiiga kee baasi qotee bulaa jabaadhu gaafii mirgaa finiisi Ibun keetu qawweedha akka aadaa kee duriitti hidhadhuutiitti dabsi mancaan keetu qawweedha cillaa ifadhuutti darbi itti butii gochumaa si facaasi gumaacanii calankoo fi harma muraa aanolee kanuma keessa baasi kurkurruunis bambiidhaa buqqaafadhuutti dhoosi akkasumalee jiilanii qooda siifin kaayanii ija diimtuu garsiisii qabroonfata holaasii oromiyaa rooyoosii duumessi roobaa dhufee hanga eemaman dihe obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya quufaa yeroo beela afaan nu gahe daadarkaa barreen dhibbaaf biyya abbaa keenya irratti amarri nurraan gahe gaaf tokkorraa haasoyna gaafa gadaan deebi'ee oromoon beela ba'ee daadana wal gahe dhiiga kan koonna dhiiga lafee tootinna lafa foon isaanii na ragaa wiinkoo qaata sokkee irraa hafuunnaafafa geeraree baanni kaayyadhuus xiqqolleettiin qaanfadhu abaabootu na goota abboo kiyyaa durgataa bika isaanii nan qaddu faraqaatoo falmataa geerari jettuu kamiin himma qoodarra gochaan koo sadheen qabuu seenaa gootumaa haddaara hawwiin koo immoo guddaadha tattaaffiin koo fuuldura gootota hangana fanaan dura gochaan lafu faanarra bagaan qaba geeraruus rafamtu na dhoyraa yaani madda gootummaa abaaburraan as burqa abaabuuwwan kan koo abboolee gootota habalee hamooqa guyyaa kan koonee hamuu xureessu isaan maqaa na lubbuu miilaan deemu waatti lakkisu quuqaa onnee isaaniitiin dhaalee caalaa isaaniitiin oole faraqaatoon fofeessu eeboof wanta abboolee Kaka keessa habooge luinoomatti daboole geeraruun koo eeganoo olle mirga himuun koolole wahelli koonaa waahallee qawween koo hafan mallee qawwee koo yookaa walee hanti sibiila leele sibiila wacaafee dhawee liphisu haleele siniin diina firraa hallee kokombolichee mirgan galee Oromoo jirtu tuni ayaa Haacaaluun nu dhiisee kute warratti aanuutu jira Oromoo jirtu alaa fi keessaafis qeeroo teenyaaf wanni dhaamnu Haacaaluun arraa awwaalame boru awwaalame torbaan kana awwaalame reebkii Haacaaluu kophaa awwaalamuu qabu reebkii Haacaaluu kumaatama nafxanyaadhaa idduuba hiriirsee awwaalamuu qabu kana dhaamna warra biyya keessa jiruuf warra qe'ee isaanitti aanuuf kanaaf kumaatama Haacaaluun kumaatama booda hiriirseeti wareegame qabsoo irratti farda keenya kan Minilik fannuuf jala hatanillee nu deebisee wareegame qabadda Oromoo wanni walii dhaamuu qabnu Haacaaluun arra waan namni aare haasa'u in Oromoo waan namni dute waan sabni dute waan ummanni dute juu jennaarra wanni garatti hambifannu jirtu kanaaf tokko tokkoon bubuutu qayate isan keessa jirtutti itti butiin arraa jecha
ittibuti manjaan keetu qawweedha ittibuti akkasi dubbiin jabaadha rasaasatu kaakaasa dhiiga tuttuqa kaasa tuttuqee na kaaseka garaa koo na raaseka ilirchituun hin dhiyeessu yaa giifteesitu beeka geeraranii qoomanii geeraranii butusaan sossobamte Oromoo gurguratte mirga Oromoo kennite geerarteesitu beeka olola nyaalaa beeka olola gaalaa beeka lalii baancichaa beeka ammayya dubraa beeka hamada beesaa beeka dibicha boru korma tiise tuusayyaa beeka gurbaa boru gondaana lammii guddifte beeka takkaatu duulan dhayne takkaa gaagaaf hin lalle bucbucee sodaa lubbuudha garaa maalittiin beeka faana isaanii irraan bare foon isaanii irraa hin mayre karaan qabsoo dheeratus hamma muutuu fagaatu milli kan koon boqotu hamma galiin rajjatu haddargumaa kaleessa harayaatu sossoosa dhiiga dhimameen boosa lubbuudhaan lubbuun kaasa yaa dhiiga murtii guutoo kan guyyaan wal haraayyaa harma muraan olee coraa shamarranaayya calankotti lubbuu badde lafee waan odabde dhiiga motaree dhangalee kan nama gujeetti yaa'e lala kalee isaa irratti haraya naa ta'e naguba beenziina ta'e dhiiga waan sossoose dhiiga kiyyaas danfise